አባ ኢልማ አፈውራ ቁልቁሉ ዋቀቶኮ አሚን አቦቲን ሉቡኒ ኦቦሎኒ ዳቆኖኒ ማቲን ዋቀዮ በከዲዮስ በከፈጎስ ታተኒ ሰገሌ ጅሬኛ ከነግፈተን ሁንድኬሰን መቃዋ ቀዮቲና ከሞልተን ጀቻ አከጃለለዋ ቀዮ ጉያህራ ወንጌልኑ በረኑ ወንጌላ ማቴዎስ በቆና ድደሚ ሰዴት ለኮፍሰ ጃ ጉባ ኢሰጅሩታ ወንጌላ ማቴዎስ በቆና ድደሚ ሰዴት ለኮፍሰ ጃራ ሰገሌ አከጀዱኑ በረይፈሜ አኩመ ዱበቴ ከኤራ እናስ እንጅሩ በከንራ ፈኮታ ኢላላ አጀዳኒ ኢርገሞኒ ዋቀዮ ዱበርቶታ ለፈአዋለ ጎፍታ ተርገመኒ ፍረጋባ አኒሩ አከምኑ ጀዳዋ ሰገሌኒ ዋቀዮ አኩመ ዱበቴ ከኤራ አከንጀዱ ሂናርገና ማልጀዴ ዱበቴ ቱሬቱ ኢርገሞኒ አኩመ ዱበቴ ከኤራ ካኒሳንጀዳን ወንጌለ ዮሐንስ ቡቁና ለመለኮፍሰ ኩደ ሰገል ጉባ የሮዱብፍኑ ወራይ ሁዶታቲ ኒጎፍታን mana qulqulluma kana diga bulti saditi nan kasa ajede dubbate ture yero masana yuhudonimmo maljedani tu kande bilatanif wagga afurtami jaagutu mana ijara majiru akkamittati bulti saditi nan kasa jetta ajedani gafatani maljeda wangile yohannes buqonna la malakof sadidami to kugubara innigaru mana qulqulluma kan jede qama satini jeda ega qaamnisa mana qulqullumma akkajedame kristiyanonni maqaasaati namanani maqaasaati cuupamani meeroni chaappafamani foonsaar igasaafurotanis isaanis qaamnisaani mana qulqullumma akkatae qulqullu paulos gara warra qorontos isadura buqonna sadi lakkoofsa kudha jaara ragaanu ba'a qaamni keessa mana qulqullumma waaqayyo akkatae afurri waaqayyo sakkasin keessa bulu himbeettani ojede ragaaba kanuma afu akkuma dubbate ka era inni jede qaama saasi bulti saditi nan kaasa sajede da ergamoni waaqayyo waan argan dubbat waan taanif kottaati ilaala laftinitti awwalame awwalisa duwaada ajedani gooftaan keenya uumaan keenya fayyisaan keenya yesus kristos maalif duutni ratti murteefame jenne macaafa bu'uura godhanne yeroo ilaallu waaqayyo ganama abbaa keenya addaamiin akka bifasaatti akka fakkuusaatti erga uume booda jannata keessa yeroo sakaa'e seera mureefii jedha seera tumeefii jedha seera ittiin bultii seera abboommii seera maal jedhamu tumameefii jennee macaafa qulqulluurra yeroo ilaallu seera uumamaa buqonnaa lama lakkoofsa 17 gubbaasa jiru ni arganna maal jedheeni waaqayyo abbaa keenya addaamiin muka jannata keessa jiran hunda nyaadhu hamaaf tolaa sabarsiisu baala balas garuu hin nyaatinii yoo isa nyaatte du'a duutaa jedhee seera tumeefii ture maal jedhu abbootiin keenya macaafa bu'uura godhatanii ganama addaamiin yeroo uume waaqayyo jannata keessa muka gosa sadii uumeeraa jedhu gosinni tokko qallaba kan isaa ta'u nyaata kan isaa ta'u addaamiif kan laatameedha gosi lammaffaan baala balasi seera kan ittiin bultii taate hin nyaatinsa jedhame muki sadaffaan muka jireenyaa isee jedhamteedha isee nyaadhus hin nyaatinis hin jedhamne abbaan keenya addaamii jedhama caafii waggaa torba guutuu abboommi waaqayyoo kana eege waggaa torba booda garuu diinni mucaa namaa diyaabiloos seexanni jechuudha bofa keessa bulee gara jannataa seene addaamiin macaafii akka dhagaanuu ba'utti gosa simbiraatiif beelladootaaf horii manaaf kan maqaa moggaase isa bofaa fi bofa jedhee kan maqaa baase addaami bifa ishee beekaa amala ishee beekaa oolmaa ishee beeka isanni beeku keessa bulee diinamma addaamiin jannataa baasuuf addaamiin mucummaa dhabsiisuuf addaamiin waaqaan addaan baasuuf deeme yeroo deemetti jedha addaam abbaan keenya ergamootarraa akka barate kadhannaadhaan cimee dhaabbatee ture jedha kadhannaan ijoollee waaqayyootiif humna guddaadha meeshaa guddaadha waraana guddaadha kadhannaadhaan wanti dadhabamu hin jiru waan ta'eef gaafa macaafa bu'uura godhannee ilaallu daani'eel raajichi afaan leencaa kan inni cufe kadhannaadhaani daa'imoonni sadan anaaniyaan azaariyaan misaa'eel ibidda baabiloon sana kan dhaamsan kadhannaadhaani eelsaan
Raya Soria kan niboji kadannadani Elias waggasati jiaja gutu samin kun akabo kahillan lafisati facasa nakam bikishine sarati aban akam magarsine kan tasise kadannadani Rajichi Musen galan ertra kan ya dankute kadannadani kadannan baraka kumofas baraka kuharas gaye gudda qaba baraka kuhara dukabu onni mal jenne kadanna jedani gofta gafatani kadanna gababa taati iciti gudda qabdu ya abba kenya samira kanjiratu maqanke qulqulla usajedu kana himbarsi se dukabu ot akajeda kadadda jede akajeda kadadda ni jede goftan kenya uman kenya faisan kenya jesus christos innimmo geete simani targame jeda mucahana ma fakenya tauf jilgeen fate ni kadate malif kadanna ni jollele waqayyootif akka afura saaniti qulqulloonni ergamoonni kadannaadha waanjiraniif addaam akkuma saanirraa baretu kodhatu diinni mucaanama addaam biradeeme addaamin kuffisuuf saisaafillaatamni ati samii kanaaf ardii kanarratti mootiidha jedheen addaam ani ardii bulchinaan jedhe malee samiinaa laatamne sannaan laatamne irratti nattin dubbatin jedhe qaanesse jedha erga qaana'ee booda haadha keenya waan bira dhaqee isa inyaatina waaqayyo jedhe maal jedha sagalee waaqayyo seera uumamaa boqonnaa sadii lakkoofsa lama gubbaa yeroo dubbiftan diinni sagalee waaqayyo akka inni micciiru kan isin ittiin argitan dhugaan dhugaadhumatti waaqayyo jedhe muka jannata keessa jiran hunda inyaatinaa jedheeraawoo saba waaqayyo hunda hin dhorkine hunda nyaadhaa jedhe baala balas qofaa dhorke. Egaa bifa beekan bofaan bulee deeme lammaffaa sagalee waaqayyoo micciiruutti ka'e sadaffaahoo yoo nyaattan hin duutu nuun jedhe waaqayyo jettee iciititti himame waan qabuu dadhabdee diinatti himnaan du'a hin duutanii jedhe sobuutti ka'e yoo nyaattan waaqa taatu jedhe yerooma sana haati keenya waan jedha baala dhorkame sana firee dhorkame sana kuttee nyaachuuf jarjarte qofaa keenyaatiin. Irsa kee wajjin abbaa manaa kee wajjin jedhe yeroo addaam dhufu baala dhorkame sana firii dhorkame sana kuttee nyaattee kuttee laatteef yeroo muka dhorkame firii dhorkame sana nyaatan lachuun isaanii qullaa ta'anii jedha araarri waaqayyoo arjummaan waaqayyoo irraa fagaate qullaa ta'uu qofa miti kutanii nyaataniiru baalli balas immoo babal'aa waan ta'eef kutanii marxifatanii jedha sammuun dhiphatanii dhaqanii baala balas jala dhokotanii kutanii nyaatanii kutanii marxifatanii baala balas jala dhokotanii otuu isin nyaatin duratti yagguu isaan nyaatan erga nyaatanii booda waaqummaa isaatiin otuu beeku waaqayyo gaaffii tokko gaafate seera uumamaa boqonnaa sadii lakkoofsa 10 gubbaa yeroo dubbifnu. Aayitee halloo ka addaam jedhee gaafata yaa addaam eessa jirtaa bakkan si kaa'e bakka kabajaatiin si dhabee mucummaarra garbummaa ifarra dukkana filatteeoo jireenyarra du'anaa wayya jetteeoo eessa jirta jedhee waaqayyo addaamiin gaafatee jedhe lafanni jiru wallaalee miti yeroo booda bara 1500 booda foonii wallaalaa uffadheen durbee maaramii irraa dhaladheen si barbaada yeroo jedhu eessa jirta jedhee gaafate muka nyaatamin jedhe sana firiin hin nyaatin jedhe nyaatte yoo jedhee gaafate heewwaantu na dogoggorse jedha heewwaaniin immoo gaafannaani boofaa jette sababni jannatatti uumame sababni kun isaan fayyisuu hin dandeenye. Mucummaa dhabaniiru jannataa ba'aniiru garba seexanaa ta'aniiru akka manni kiristiyaanaa abbootiin macaafa bu'uura godhatanii nu barsiisanitti addaam du'a lama du'ee jedhu du'inni duraa du'a hafuuraati maani du'i hafuuraa jannata dhabuu waaqaan addaan ba'uu ergamootarraa addaan ba'uu firee jireenyaa dhabuun du'a hafuuraati du'inni lammaffaan seera uumamaa boqonnaa sadii boqonnaa shan lakkoofsa shan yeroo dubbifnu. Bara 930 jiraate addaam ni du'e jedha otuu hin duratti garuu addaam gadda guddaatti gadde hin boo'e jannata ba'uusaa waaqa dhabuusaa garba seexanaa ta'uusaatiin kan ka'e akka macaafa mana kiristiyaanaa irratti nu barreeffame aalbootu kaale hillinaala addaam in balabe kaayilaa ilaa haxiyaatu jedha addaan waa'ee cubbuu isaatii boo'uu malee gadduu malee jiruu hin qabu ture jedha isuma kanammoo macaafuma mana kiristiyaanaa kan bataskaanni keenya furatte maqaabiyaan sadaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 24 irratti sagalee akka jedhu jira
Ardirra inni uumame Addaam waa'ee cubbuu isaatii fuula waaqayyooti guddaatti boo'ee gaddaan ni deebi'e jedha. Kanumaafuu gadda isaa ilaale waaqayyo garuu Addaam mucummaa waaqayyoo dhabuu isaa ilaale waaqayyo waadaa galeef waadaa maal jedhu galeef mucaa kee irraa dhaladheen bara 1500 booda sin fayyisaa akan jedhu. Imimmaan Addaam waadaa akka inni galu ta'eef, imimmaan Addaam durbee Maariyaam fayyinaaf sababa akka taatu taasise Galaatiyaa 4:4 irra yeroo dubbifnu yeroo barichi xumurametti jedha barrinni kam barri 1500 Addaam foonsaa boolla keessatti lubbuunsaa si'oolitti hidhamee seexanni irratti gooftaa ta'e kan inni bushe bara 1500 yeroo darbutti waaqayyo ilma isaa tokkicha gara addunyaatti ergee maaliif waadaa galee waan tureef durbee maaramii irraa foon ishee irraa foon lubbuu ishee irraa lubbuu fudhatee Addaamin fayyisuu fi waaqayyo durbee maaramii irraa ni dhalate. Dhalachuu qofa miti gooftaan keenya waa lamaaf gara addunyaatti akka dhufe abbootiin macaafa bu'uura godhani nu barsiisu inni duraa Addaamiif ijoollee Addaamiin fayyisuuf kan inni dhufe wangeela Yohaannis boqonnaa 1:29 gubbaa yeroo dubbifnu maal jedhe inni gooftaa cuuphe Yohaannis ilaa hoolicha waaqayyo isa cubbuu addunyaa hiiqu jedhe sabni Samaariyaas Yohaannis boqonnaa 4:44 irra dhugaan dhugaadhumatti jedhan Iyyasuus Kiristoos fayyisaa addunyaati jedhani fayyisaa addunyaati yeroo jedhamu fayyisaa Addaamiif ijoollee Addaamii jechuudha. Egaa bara keenya keessa beekummaan haa ta'u wallaalummaan warri tokko tokko Iyyasuus Kiristoosiin fayyisaa dhuunfaa keetii godhii fudhadhu jedhu macaafi qulqulluun garuu fayyisaa addunyaati jedha malee fayyisaa dhuunfaatiin jedhu saba waaqayyoo kan Addaam baafnee barachuu qabna. Gooftaan keenya egaa waggaa 33 addunyaa kanarra deddeebi'ee namaaf kiristiyaanotaaf kan inni fakkeenya ta'u nu agarsiiseera nu barsiiseera. Maal nu agarsiise maaliin fakkeenya nu ta'e yoo jenne Addaam abbaan keenya mucummaa isaa kan inni furachiise nyaataani. Kanumaafuu gooftaan Addaam nyaataan mucummaa isaa furachiise tsoomaan deebisuuf halkan 40 guyyaa 40 tsoomeera. Nus sabni kiristiyaanaa halkan 40 guyyaa 40 ni tsoomna. Maaliif tsoomeetu tsoomaa nuun jedheka, cuuphameetu cuuphamaa nuun jedheka, kadhateetu kadhadhaa nuun jedheka, diina jaallateetu jaalladhaa nuun jedhe waan ta'eef tsooma kana yeroo ilaallu gooftaan keenya halkan 40 guyyaa 40 maaliif taasise? Ani seeraaf raajonni isa dubbatan xumuriifan dhufe malee fal'isuuf hin dhufne waan jedheef wangeela Maatiyoos boqonnaa 7 Eliyaas halkan 40 guyyaa 40 Museen halkan 40 guyyaa 40 tsoomanii waan turaniif innis halkan 40 guyyaa 40 tsoomee akka tsoomnu nuuf fakkeenya ta'e. Gooftaan keenya du'a isaatiin du'a moo'uuf gara addunyaa kanatti dhufe. Qomoon haadha isaatii warri ta'an warri Yihuudotaa garuu gooftaa keenya addunyaa fayyisuuf akka inni dhufe utuu hin bariin inni ani ilma waaqayyooti jedha, inni ani waaqayyoodha jedha, inni mana qulqullummaan diiga jedha, kanumaafuu inni qeesaariif gibirriin kaffalamu jedha jedhanii sobaan ragaa irratti ba'anii Phiilaaxoos fuula dhaabanii gooftaa keenya guyyaa jimaataa giddu galeessa addunyaatti gooftaa keenya fannoo irratti ooshani. Yeroo inni fannifametti jedha karaa bitaas karaa mirgaas wanbadeen lama gooftaa duukaa fannifamaniiru. Inni karaa mirgaa fannifame yeroo gooftaan fannifamu raajota ta'an arge. Aduun ifa dhaawwatte, urjiin dhiiga uffatte, addeessi dhiiga uffatte, urjiin samiirra harca'ani, manni qulqullummaa golgaansaa iddoo lamatti saaqame, dhagaan mana awwaalaa hin baname warra du'an keessa danuutu ka'ee jedha kana argee ati ilma waaqayyoo guyyaa dhufaatii keetii na yaadadhu jedhee kadhate jedha. Har'a bataskaana keenya keessatti yeroo qiddaasee tazakkaranna egziyoo bahuusa mangistika kan jenne kadhannu tiyaataawii zeemaan inni jedhamu xiixoos inni jedhamu kadhannaa inni kadhateedha. Maal jedhee irree waaqayyo har'a ati Addaamiin dura qulqulloota dura jannata seentaa jedhe. Bara keenya keessa garuu warri tokko tokko jannati ardii kanarra malee isaan jiru iddoo kan biraa jedhu. Otuu jannati lafarra ta'eeti
akkamitti kan ni fannifame lafarratti kan inni oole qaraaniyootti akkamitti arra ana wajjin jannata seenta jedha. Kan addaan baafnee barachuu qabna. Gooftaan keenya erga fannifame booda garuu Yooseefiif Niqoodimoos warri jedhaman fuula Pilaaxoos dhaqanii foon gooftaa kadhatani. Pilaaxoosis dabarsee laateef kafana haaraadhaan kafananii awwaala haaraa keessatti awwaalanii jedha. Maaliif awwaala haaraatti awwaaluun barbaachise jennee yoo ilaalle raajichi Eelsaan jedha macaafi qulqulluun lafeensaa awwaala nama du'eerra waan bu'eef inni du'e sun du'aa ka'ee ture akkuma dubbate gooftaan keenya yoo ka'e illee lafee qulqullootaa lafee raajotaatu isatti buunaan ka'e malee inni ka'uuf aangoon qabne akka isaan hin jenneef awwaala haaraatti awwaalanii jedha. Iciitiin saammoonuun jedhu abbootiin isin sabni kiristiyaanaa foon gooftaaf dhiiga gooftaa kan fudhattan qaama haaraatti ta'uu qaba. Qaama gaabbii galeetti ta'uu qaba. Qaama jaalalaan ta'etti qabuu qaba. Qaamni keessan akka ijoollee daa'imaatti ta'uu qaba. Akka addaam ganama uumameetti ta'uu qaba yeroo jedhan awwaala haaraatti awwaalani. Warri Yihuudootaa kana booda awwaala gooftaarra dhaqanii dhagaa kaa'anii jedha. Dhagaa kaa'uu qofa miti. Waardiyyaa dhaabani akkuma dubbate nan ka'a jedheera. Waardiyyaan eeguu qabaa jedhani. Gooftaan keenya durbee maariyaamii irraa durbummaadhaan gadameessa see keessa bulee durbummaan akka dhalate agarsiisuuf awwaala kana dhagaa kana narraa kaasaa kafana kana narraa hiikaa otoo hin jedhiin du'a isaatiin du'a moo'ee ka'eera. Kanumaafuu kiristiyaanonni hundi keenya du'aan ni waamamna. Akka duuneetti nafnu garuu du'a moonee hin kaana. Akkamitti akka gooftaan keenya du'a moo'ee ka'etti hundi keenya du'a moonee ni kaana. Saba Waaqayyoo akka jedha qulqulluu Phaawulos gara warra Qorontoos isa duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 21 irra duutni karaa mucaa namaatiin akka dhufe ka'umsis karaa mucaa namaatiin ta'eera jedha. Duutni karaa mucaa namaa dhufe yeroo jedhu karaa addaam abbaa keenyaan duutni mucaa namaa irratti murteeffamee ture. Ka'umsi immoo mucaa namaa kan jedhame isa durbee irraa dhalate gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ta'eera jedha. Ka'umsa kana gaa hundi keenya duunee hin hafnu hin kaana du'aan ni waamamna. Guyyaa isaa hin beennu ganamaa ta'u daa'imummaan guyyaa ta'u dargaggummaan galgala ta'u dulluma keessa ganna ta'u bona baadiyyaa ta'u magaalaa biyya keessa ta'u biyya alaa yeroo jirru du'aan ni waamamna. Yeroo du'aan waamamnu garuu duunee hin hafnu hin kaana akka eeuu ka'e akka gooftaan keenya ka'e maal furannee kaana ree amantaa ishee qulqulluuf waan amantaan ajaje isa furannee kaana. Saba Waaqayyoo sabni kiristiyaanaa danuun har'a mana kiristiyaanaa keessa jirru du'a kan nu beennu foonni lubbuudhaan addaan ba'uu qofa. Sagaleen Waaqayyoo garuu namni otuu dubbatu otuu daldalu otuu qotu otuu oomishu otuu ba'u otuu galu akka inni du'u macaafii ragaa nuu ba'a. Wangeela Luqaas boqonnaa 15 yeroo dubbifnu namni tokko ijoollee lama qaba ture jedha. Mucaa inni xiqqaan abbaa isaatiin gaaffii akkasii gaafate yaa abbaa koo ani si duukaa jiraachuun nagaa ga'ee mucaa kooti isa jettu qabeenya keerraa qoodii naa laadhu jedheeni jedha. Hin kadhate abbaan ani abbaa keerraa addaan hin ba'iin maatii keerraa addaan hin ba'iin mana abbaa keetii addaan hin ba'iin jedhee kadhate jedha. Lapheensaa abbaarra addaan ba'uuf waan murteeffateef dhaggeeffachuu hin dandeenye. Mucaan kun qabeenya abbaasaa furatee. Qabeenya abbaa isaa fudhatee biyya fagoo dhaqee jedha. Biyya fagoo dhaqe birrii sanaan qabeenya sanaan hin bashannane hin nyaate hin dhugee hin machaa'e waan Waaqayyoon jaallanne hunda hojjete. Qabeenyi kun immoo yeroo yeroo otoo hirratu qabeenyi sun harka isaarraa ni dhume jedha. Qabeenyi dhumuu qofa miti. Saba Waaqayyoo biyya sanarratti beela guddaatu dhufe jedha. Yeroo beelli dhufe kana mucaan kun mana namaatti dhaqee ashkarummaa qaxaramee jedha. Mana eeyyuutii ba'ee mana abbaa isaatii ba'ee abbaan hunda keenya eenyu jennee yoo ilaallu Waaqayyoodha. Akkamitti yeroo kadhannu eessumaayyuu yoo dhufne qomoon keenya maali yoo ta'e tawaahidoo amantiin tokko Waaqayyo tokko jennee kan amanu hundi keenya yeroo mana kiristiyaanaattis yeroo mana keenyattis yeroo bakka walgahii keenyatti kadhannu yaa abbaa keenya jennee kadhanna. Eeyyuu abbaan keenya Waaqayyoodha. Nuyi maal saatiree ijoollee isaati. Akkamitti ijoollee isaa ta'uu dandeenya? Dhiirri 40tti durbi 80tti yeroo cuuphamnu
Hundi keenya ijoollee waaqayyoo ta'aniirra. Kanumaafuu mucaan kun mana abbaa isaatii ba'ee ashkarummaa mana namaatti qaxarame jedha. Namoonni danuun har'a akkuma Addaam jannataa ba'e sagalee ijjiin diinaa dhaga'ee mana abbaa isaaniitii mana qulqullummaatii kan ba'an danuun jiru. Maal jedhe gooftaan keenya wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 49 yeroo dubbiftan mana abbaa koo keessa jiraachuun akka narra jiru hin beektaniyoo jedha. Dhugaan dhugaadhumatti kiristiyaana taanaan mana abbaa kootii nafanni jedhe lafi taabotii jiru lafi kakuu moofaaf kakuu haaraan itti barreeffamee dubbifamu itti hiikamu lafti foon gooftaaf dhiigi gooftaa saba kiristiyaanaatiif laatamu warri lubbuun jiran warra du'aniif warri du'an warra jiraataniif mana isaan kadhatan mana waaqayyooti saba waaqayyoo. Kanumaafuu egaa mana abbaa isaatii ba'e mana namaatti ashkarummaa qaxarame lafti inni qaxarame namichi isa qaxare sun immoo jedha booyyee horsiisa ture mucaan kun beelarraa kan ka'e mana sana keessa nyaata booyyee kan hawwuutti ka'e yeroo tokko garuu guyyaa tokko garuu akkamittiin akkasitti jiraadha jedhee mana laphee isaatti deebi'e mana abbaa koottan deebi'a yaa abbaa koo fuula kee durattis. Samii durattis balleesseeran jedha murteesseen dhiisne fiigee dhufe yeroo dhufu abbaan fageenyatti arge qaamaan huuqqateera uffatirratti suurcuu ta'eera mucaan kun rakkatee gaddee dhufe fagootti arge abbaan fiigee hammate jedha waaqa jaalalaa waan ta'eef abbaan keenya yoo cubbuu akkamii hojjenne iyyuu waaqayyo nu jaallata waaqayyo cubbuun jaallatu malee cubbamaa guddaatti jaallata kanumaafuu Addaamiin barbaachuu kan dhufe waaqayyo Magdalaawit Maariyaamiif cubbuun kee afeera kan jedhe waaqayyo Fiyaataayizee maal cubbuun kee afeera cubbuun moota danuudhaan cubbuu isaanii kan dhiise fiigee hammate jedha isa booda maal jedhe ergamoota isaa waamee uffata hunda caalu fidaatii mucaa konaa uffisaa nyaata bareedaa qopheessaa. Maaleessa qalamu wayiniisa dhiyaatu maaliif mucaan kun daaree ture uffatu beela'ee ture nyaatu jiraataa ture har'a du'eera yeroo jedhu foonsaa lubbuurra akka addaan hin baane addaan baafannee qabuu qabna jara waaqayyo otuu lubbuun jirru waaqarraa kan addaan baane addunyaaf taane waaqarraa addaan baane seexanaaf kan bulle waaqarraa addaan baane addunyaaf kan bulle. Laphee keenyatti deebi'uu qabna waaqatti deebi'uu qabna lammaffaa mucaan kun mana abbaa isaatiitii ba'e manni abbaa keenyaa mana qulqullummaadha yeroo inni barbaadamu gooftaan keenya lafa innitti argame lafti foonsaaf dhiigi gooftaatti qophaa'u mana qulqullummaadha sadaffaa mucaan kun maatii abbaa isaarraa addaan ba'e maatiin abbootii keenyaa immoo qulqullootarraa addaan ba'uun. Waaqarraa addaan ba'uun mana waaqayyoorraa addaan ba'uun du'aaf nama laata waan ta'eef warri kanaan jirru har'a otuu nutti hin dhiin ifaan gaabbii gallee deebi'uu qabna maaliif du'aan ni waamamna yeroo du'aan waamamnu garuu akka gooftaan keenya ifaan ka'ee ifaan akka deddeebi'e nus ifaan deddeebi'uuf nurraa kan eegamu amantaatti mana abbaa keenyatti cimnee warri cubbuu hojjenne gaabbii gallee warri gaabbii gallee immoo foonsaaf dhiiga gooftaa furachuun hunda keenyarraa nu eegama. Egaa saba waaqayyoo mucaan kun akka ba'etti naafne deebi'eera mana abbaa isaatti warri mana abbaa keenyaa baane. Beekumsaan haa ta'u wallaalummaan mana abbaa keenyatti guyyaan itti deebinu har'a waaqayyo harka diriirsee ijoollota koo kottaa mana abbaa keessanii keessa jiraadhaa nuun jedhaa jira. Lolarraa addaan baanee waljibbuurraa addaan baanee dhiiga lolaasurraa nagaa boreessurraa addaan baanee akka gooftaan keenya dhugaan dhugaadhumatti deebi'e akka inni nageenyaaf fakkeenya ta'e nageenyaaf fakkeenya taane yoo duunillee ka'umsa akka gooftaan keenya ka'e ni kaana ka'umsa kanaa. Manni kiristiyaanaa iddoo sadiitti qooddee nu barsiifti. Ka'umsi inni duraa jedha mul'ata Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 6 gubbaa. Ka'umsa isa duraatti dilii kan qabu inni kan eebbifameedha kan qulqullaa'eedha jedha. Egaa ka'umsa inni duraa inni jedhame maali yoo jenne akkuma isa ilaalle ka'umsa gaabbiiti. Namni foon uffatee addunyaarra jiraatee ani cubbuu hin dalagne jedhu haadha keenya qulqulleettii maalamii malee hin jiru waan ta'eef ka'umsa isa duraatiif iddoo qabaachuu qabna. Ka'umsi inni lammaffaa'o ka'umsa badiiti. Isa kana immoo wangeelli Maatiyoos boqonnaa 25 lakkoofsa 41 gubbaa akka jedha isin abaaramtoota nana seexanaaf
ga'ee seexanaatiif lafa qopheeffame deemaa fuula koo duraa jedha. Warra cubbamootaan, warra amantaan hin dhaabbanne, warra amantaan waan ajaju hin hojjenneen akka jedha jedha. Ka'umsi inni sadaffaa, ka'umsa gaarii, ka'umsa bareedaan akka gooftaan keenya ka'e maal jedhamas wangeela Maatiyoos boqonnaa 25 lakkoofsa 34 isin eebbifamtoota ijoollota abbaa kootii otuu addunyaan hin uumamin dura. Mana isinii qophaa'e seenuudhaaf kottaa jedha. Maaliif ka'umsa akkasiitiin kottaa jedhamanii yoo jennee ilaalle amantaa dhugaa taate amantaani tokko waaqayyo tokko cuuphaan tokko jedhanii amananii waan amantaan ajaju warra hojjetaniif isin eebbifamtoota dana kottaa utuu addunyaan hin qophaa'in jedhee waamaa jedha. Raajichi Daani'eeloo boqonnaa 12 lakkoofsa 2 addunyaa kana keessa warri awwaalaman hunduu ni dammaqu ni ka'u jedha. Garuun tokko badiisaaf garuun tokko fayyinaaf ka'u jedha. Badiisaaf otuu hin ta'in fayyinaaf ka'uuf maaltu nurraa eegama ree? Amantaan tokko, waaqayyo tokko, cuuphaan tokko jennee amannee dhaabbachuu nurraa eegamaa jedha. Warri saaduq ka'umsi hin jiru jedhanii barsiisu. Bara kanas ka'umsi hin jiru kan jedhanii danuu hin jiru. Ka'umsa gooftaan keenya karaa danuun barsiiseera. Qotee bulaan lafa qotaa, sanyii facaasa, sanyiin sun tortoreenaaf hin biqilaa, biqilee sanyii laataa jedhe. Ka'umsi kana fakkaataa jedha. Macaafa bataskaana keenya haayimaanota aba'u jedhamu irratti aduun ganama baatii jedhani galgalanii seenti akka seentetti naftu hin baati kunis ka'umsaa jedhani. Kan biraa maal jedha Saawiroos Zasmunaay harmootiin keenya daa'ima isaanii haaduu mataarraa haaduu mataan aadame akka aadametti nafu deebi'ee biqilaa kunis ka'umsaa jedha. Kan biraahoo qeensi keenya hin guddata ni qoranna akka qorametti nafu deebi'ee biqilaa. Ka'umsi akka jiru erga amanne saba Waaqayyoo ka'umsa akka gooftaan keenya ka'umsa du'an qabne kaane nuyi mirga isaa dhaabbanne. Otuu addunyaan hin uumamiin qulqullootaaf mana inni qopheesse akka dhaalluuf amantaan tokko waaqayyo tokko cuuphaan tokko jennee amannee mootummaa isaa akka dhaallu waaqni qulqullootaa nu gargaaru akka dubbate ka'eera innas hin jiru kotta awwaala sana ilaalaa jedhani. Awwaalichi duwwaa ta'ee gooftaan du'a moo'ee ka'uu amanuu keenyaaf nuyi gaabbiidhaan kaanee foonsaa furannee dhiigasaa dhugnee waan amantaan ajaju hojjennee akka argamnu waaqni qulqullootaa hunda keenya nu haa gargaaru. Amananii turanii hin gananii walitti qabamanii turanii hin bittimma'an jechuudhaan waaqayyo nu haa baraaru. Waaqayyo biyya keenya biyya nagaa nuuf haa godhu. Warra dhukkubsate nuuf haa maaru. Daa'ima nuuf haa guddisu. Jaarsa biyyarra nuuf haa bushu. Waaqayyo ba'uuf galuu keenyatti hunda keenyatti ifaan deddeebinee waan dhugaa dubbannee akka argamnu nu haa gargaaru. Akka dubbate ni ka'eera galatoomaa.